Magaalaa Finfinnee irraati kiiloomeetira 150 godina Shawaa Kibba Lixaatti kan nuti argamnu. Maarree godinni Shawaa Kibba Lixaa immoo kan ittiin moggaafamtee maqaa gaarii ittiin argatte keessaa tokko bakka hawwata turiizimii Haroo Wancii isa tokkodha. Haroon Wancii hawwata turiizimii akka ta'uuf immoo bakki isaa mijachuu akka qabuu fi hojiileen hedduu hojjetamaa akka jiran egaa bakkichatti argamne kan nuti daawwachaa turre. Kana keessaas ijaarsi piroojektii daandii isa tokkodha. Erga jalqabameetii maalirra jiraa, sadarkaa maalirra jiraa kan jedhu wajjin kan wal qabatu immoo ijaarsisaa haala barbaadameen saffisaan turre ji'oota darban keessaa. Amma garuu erga gamagamna adda addaa raawwatameen booda ji'oota ja'a kana keessa saffisa gaariitiin deemaa kan jiruu fi kontiraaktarii kunis humna isaa dabaluudhaan amma dhuma ji'a gannaa yookiin caamsa amma dhuma ji'a caamsaatti piroojektii kana fixuudhaaf ispeeshaalii sadarkaa sabbees jennutti hubbisee keessaa bahuudhaaf hojjechaa kan jiruu fi naannoo kiiloomeetira 10 kan baay'atudha jechuudha. Piroojektii guddaa akka biyya keenyatti uummata keenyaan ijaaramudha. Xiyyeeffannaa guddaallee qabudha. Yeroo ammaa guyyaa har'aa marii uummataa darbinee gara piroojektii daawwannaatti yoo dhaqnu hojiiwwan hojjetamaa jiran keessattuu daandii faan ol qabate dabalatees hojiiwwan daddabalataa baay'ee jiran sana hundumaayyuu karaa gaariidhaan hojjetamaa jiraachuu isaatiin kan nu badhe. Sadarkaa itti piroojektiin kun irra jiru akkasumas ciminni inni qabu hanqinnii fi gara fuula duraatiitti illee akka qaama mootummaatti waan fooyyessuu qabnu akka piroojektiitti kan fooyya'u qabu akka immoo qaama itti siqeessee jirutti bulchiisa godina kanaatiitti waan fooyya'u qabu maalinni piroojektiin kun yeroo kam keessatti dafeetoo xumuramuu qabaa kan jedhu kanaaf daawwannaa laalleeti jira. Haroon Wancii godina Shawaa Kibba Lixaatti kan argamu. Haroon kun bakka hawwata turizimii akka idil addunyaatti kan filataman keessaati. Haroo kana immoo tajaajila turizimiif oolchuudhaan hojiin hojjetamaa jiru keessaa ijaarsi piroojektii daandii isa tokko. Ijaarsi daandii kanaas dhaabbata lamaaf kennamee hojjetamaa jiraachuu qindeessaan piroojektii ikoo turizimii Wancii daandii obbo Dhaabaa Jinfeessaan kan isaan eeranii. Daandii dhaabbata lamaaf laanneerra. Dhaabbanni kun lama wal qixaa miti amma yoo ilaallu kan chaayinaa gaariidha. Almost fulbaana jalqabanii har'aa ji'a torbatti Haroo Wancii fi daandii eerzii horkiisaa wal qunnamee jira jechuudha. Amma sabbeezii irra jiru keessumaa daandii namarra jiru kun yoo xiqqaate Waxabajjiitti asfaaltii ta'a jedhameeti kan qoratamee jiru inni karoorma isaatiin kan deemaa jiru. Kan Road 76 jennu immoo bara kana sabbeezii isaa finne onkoloolisa irratti asfaaltii isaa goona jennee yaadaa jirra. Innis karoora isaatiin kan deemaa jiru. Ijaarsi piroojektii Haroo Wancii erga eegaleetii karooruma qabamee xumuramee tajaajila hawwata turizimiif akka oolu hojjetamaa turus rakkoolee gama hanqina meeshaalee ijaarsaa mudataniin dudduubatti harkifateera. Kun immoo gamaagamamee daandichi dafee akka xumuramuu fi bakka turistoonni yookaan immoo daawwattoonni taa'anii itti bashannanaa daawwatan xiyyeeffannaan hojjetamaa jiraachuus itti dabaluun obbo Dhaabaan kaasaniiru. Karaa biraa kan Haroo irraa Wancii galutu xiqqoo raayyaa ittisa biyyaa interpiraayizaaniitti hojjeta. Inni rakkoo dhuma tokko tokkootiin duubatti nu jala harkisee jira. Rakkoo riisoorsii akka barbaanne deemu taayimii yookiin yeroo taa'ee sana wajjin hin deemu irratti hanqinni guddaa tureera. Inni gamagamamee maashinii isaaniirra tokko guutamu ta'ee yoo xiqqaate daandicha xumuruu qofa otoo hin taane daandicha hojjetamuu isaaniitti loojiin goda jira. Amma kan mootummaadhaan hojjennu loojii guddaa gara miliyoona 150 siquun hojjetuu jalqabneerra karaa darban dhabanii jiru. Ijaarsi piroojektii Haroo Wancii kun rakkoolee tokko tokko mudatanis rakkina mudate kanammoo furuudhaan haalli itti tarkaanfatamaa jiru saayitii hundumaan kan abdii namatti horudha. Keessumaa immoo erga hanqinaa fi ciminni piroojektichaa adda ba'ee booda ijaarsichi saffisaa jiraachuu kan kaasan immoo durataa koree dhaabbii misooma baadiyyaa Caffee Oromiyaa obbo Diriirsaa Waaqumaati. Sababa adda addaatiin piroojektiin kun harkifachaa akka ture miidiyaa adda addaatiinis ibsamaa ture. Yaa'ii paarlaamaa darbii irrattis kabajamoo muummicha ministeeraa keenya ibsanii ture. Iddaa sana booda hanqinnii fi ciminni piroojektichaa adda ba'ee booda yeroo ammaa keessatti ariitiidhaan piroojektiin kun hojjetamaa kan jiru. Hojiiwwan karoorfame daandiin hojjetamaa kan jiru asiin Road 9 jedhama. Gara kiiloomeetira 9 fi sanaa olii kan ta'uudha. Inni kunis Wancii fi daandii kan wal qunnamsiisuudha. Karaa biraas Haroorra amma Wanciitti daandii jiru ijaan irra deemnee ilaaluudhaaf yaalii goonee jirra. Inni kunis amma tokko ariitii isaatiin deemamaadha kan jiru. Kanaaf akkaataadhuma karoorfameen jijjiirama guddaan irratti mul'atee jira. Gara duraa rakkooleewwan adda addaa piroojektichi qabu ta'anii ilaalanii hiikanii dhaabbanni dhimma kana hoogganus fooyya'iinsa adda addaa irratti taasisee jira. Akkuma agartan maashinaroonni baay'eenis asitti galanii jiru. Kanaaf jijjiirama guddaa fi abdii namaa kennu ta'uusaa ija keenyaan irra deemnee saayitii hundayyuu mirkaneeffannee jira. Ijaarsi piroojektii daandii Wancii kun waqtiin gannaa kun utuu hin seeniin akka xumuramuu fi xiyyeeffannaan hojjetamas kan jedhame.